Guyyaa keessa teenyee torbee ammeeffachaa, torbee kunnee tarree ji'a laaleffachaa, gurrabdii sobaan coomes ala dhaggeeffachaa, kunoo dhugaa keef gumaa keessuma faana awwaallee, harkatu harka nyaate falagaas si nyaatee waliisaa wallaallee, golatti ol dachaanee erga harka marannee teenyee, waggaan waggaan darbee ganna shanuu geenye. Yaa leenca subbubuteettiin fudhatte giddiittuu hafne sirraa, nu komattaaf nun komattu akkatti turre beekta nut har'as ittum jirra. Kan duriittuu caalee, dachee keenyaarratti dhiiga kichuun dhibaayyuuf tumamnaan, waraabessa leencomeen bahee gala dhabee hayyuun nurkaa dhumnaan, dubbiif afaan dhabnee marmarannee ciifne, gumaa keef dhugaa kee Rabbi guddaaf dhiifnee, imimmaan hin qoorree waggaa keessatti baatii baatii keessaa torbee, torbee keessaas guyyaatti si dhabnee qalbii keenyaa cabne, komiidhaan kakkaafnee dabareen. Guyyaa keessa teenyee torbee ammeeffachaa, torbee kunnee tarree ji'a laaleffachaa, gurrabdii sobaan coomes ala dhaggeeffachaa, kunoo dhugaa keef gumaa keessuma faana awwaallee, harkatu harka nyaate falagaas si nyaatee waliisaa wallaallee, golatti ol dachaanee erga harka marannee teenyee, waggaan waggaan darbee ganna shanuu geenye. Yaa leenca subbubuteettiin fudhatte giddiittuu hafne sirraa, nu komattaaf nun komattu akkatti turre beekta nut har'as ittum jirra. Kan duriittuu caalee, dachee keenyaarratti dhiiga kichuun dhibaayyuuf tumamnaan, waraabessa leencomeen bahee gala dhabee hayyuun nurkaa dhumnaan, dubbiif afaan dhabnee marmarannee ciifne, gumaa keef dhugaa kee Rabbi guddaaf dhiifnee, imimmaan hin qoorree waggaa keessatti baatii baatii keessaa torbee, torbee keessaas guyyaatti si dhabnee qalbii keenyaa cabne, komiidhaan kakkaafnee dabareen.